Ulama'a kabajuun, ulama'a gatii kennuun gaafa ruuhiin keessaa baatee malakul mawti dhufee ruuhii keessaa fuudhee qabrii seensan qofaa miti. Qabxii tanatti fayyadamuun wanni an dhaamuu barbaadu warri majlisaa waardiyyaan diinal islaam jedhee ummanni amaanaa itti kennate fuuldura keenya taa'u jiran. Guyyaa akka carraa kitaaba maqaa ulama'atiin barreessinu Yeroo tokko tokko madrakii gubbaa baanu qofa ulamaa'a kabajuu jechuun kabaja dhugaa ta'uu hin ta'u. Har'a ulamaa'ni keenya karaa sooshaal miidiyaatiin xiqqeeffamaa jiran. Ulamaa'ni gurguddaan biyyi kun qabu akka Afrikaatti ummanni qabu akka addunyaatti ummanni qabu ijoolleen durriyyeen gubbarra baatee arrabsaa jirti. Wanti kun yoo haddii hin godhatin daangaa yoo hin godhatin har'a nam tokko kaabinee mootummaa arrabsee najaa baha. Ulamaa'a kaabinee Rabbi ardi irraa qabu, Khulafaa'u Rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wa sallam, bakka bu'oota Nabi Muhammad, wayta abbaan fedhe si bira taa'ee ganda kee keessa taa'ee arrabsee mataa isaa gaggara galchee biyyuma kee keessa taa'u, kun kabaja jedhamaa? Ulamaan Islaamaa laaftumatti deeffamee Kara deemaan hundi ulama'a mataa gaggara galchee miidiyaa gubbatti xiqqeessu daangaa godhatu qaba. Kabajni ulama'aa wayta inni madirakii gubbaa bahe gaabii itti uffisuu qofaa miti. Kophee isaa sirreessitee faaruu kalimaa madirakii gubbaa hafarsinu qofaa miti. Ulama'ni dura dursoo maqaan isaanii kabajamuu qaba. Nama ulama'a arrabsu, nama ulama'a xiqqeessu, hamilee ulama'aa gadi cabsu, fuuldura ummataatti akka isaan fokkatan godhu, ganamaa galgala irratti hojjatu, akka mootummaattis tahe, akka majlisaattis tahe, ummanni Islaamaa bal'aalleen kabaja ulama'aatiif waardiyyaa tahee dhaabbatuu qaba. Rasuuli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam.